Ati waan balleesseen qabu. Maaloo. Ati nama qulqulluudha meelu. Lakki ijoollee kun sillachuu keessa nu qulqulluudha. Balleessi olaanaadha. Anatu balleessi. Anan balleessi. Anatu callisime. Daa'imni kee yoo garaa kootiin socho'u si yaadadha. Daa'ima. Daa'imni kun kan kooti. Angeeti dhiifa maraa godhi. Maal? Yaa waggala ta'e. Ana obboleessan qabu. Hiriyyaan qabu. Akka obboleessaan akka hiriyaatti nama nabdadhu nama hin qabu si'edha yeroo meeqaamni kana deebiste beeku. Ati garuu bakka sanatti argamaa jirtu. Hiriyummaa keessa sirrii rakkina koo keessatti si argaa jirtu. Siinan. Ati waan barbaadde naan jechuu dandeessa. Wantan siin jedhu dhagee. Kana dura kan jaalattu eenyudha? Nama jaalattu natti mee naanaan jettu lakkii sitti himu. Akkasumatti osoo keessa kootti qabadhee raadde arras hin dhabu ture. Mooneet silaa guyyaa guyyaan ija kee keessa ilaala ture. Nagadhiisi uff. Mooneet na hubadhu. Angasiin jedhu si ati sorra lafa ol ka'ee ililchee harka walitti reebee meelaalaa kennan keessa jirtame dhisiifan. Maal jechuudha sinaa? Amma dhimmi kun na laallataa sin ga'u? Firoof meeluun kan duraanii caalaa jaalala isaanii baay'ee waan ciminatti fakkaata. Eessayyuu yoo deeman walumalee hin deeman. Achis deeman eessas deeman waluma fudhatan deemu. Waaqayyo isaan haa gargaaru. Mucaa siinaan jedhamu sana garuu baay'ee sodaadhaaf. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan ammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa bahata. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya bahachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Maaliif rifatta kana mara? Meeluun nama barbaaddee wajjin filattee nama barbaaddee wajjin jiraachuu dandeessa. Dhugaadha garuu Roobi. Beekta miti siinaan dhimma meeluuf waan inni hin taane hin jiru. Jalqaba jaalala hamaa keessa too jiranii isa dhiistee firaa'uun bira deemte. Innummoo haa ta'u jennaan gadoo kan deeme jettee deebitee dhuftee isa amansiistee jaalala sobaa akka inni bilisee faana jalqabu taasiste. Amma siinaan jechuun bilisee biras hin jiru ishee biras hin jiru qofaatti hafeerra. Callisee waan isaan ilaalchisu fakkaata. Milaala. Waan tokkoon jedhatteennaan waan gadheetu lafa kanatti dhalataan kanaan dhufeef fayyummaa mucaa koo si gaafachuudhaaf. Siinaan. Maal sitti beektaa siifu koo? Waan hunduu akka duraanii miti amma kana. Dur nu boodaan waanta hojjetamaa turan hundi isaanii iccitii turan. Amma garuu rakkinni eenyu bira akka jiru waan beeknuuf sirriitti hordofaa jira. Uumama fiduun qabu. Uumaan yaaddee. Waaqayyo beekaa dhagaa. Hin yaaddee. Yaada Oromoo. Yoo Rabbi nu gargaare keenyas yeroo gabaabaatti xumurame. Amma kan keenyas dhumeera. Siinaan.
Erga mucaa koo garaa keetti baasee baay'isitti bareedeera. Sintu si fakkaata dhufi. Garuu akkasiin akka namaa Maal itu ternyata? Sudah. Mantap. Cukup ya? Lagi tapi mana ada? Kunuunsa adda addaa. Baay'ee malee. Doktoronni bara kana haadholiidhaaf kunuunsa jarri taasisan baay'ee namatti tola. Garuu haadholiin baadiyyaa jiran baay'ee na gaddisiisu beektu. Baay'ee keessattuu yommuu hordofii taasisuudhaaf daandiin isaa mijataa miti haala ulfaataa keessatti kan isaan dabarsanii daa'ima dabalan. Itti yaadamuu qaba. Hawaasni hundumtuu itti yaaduu qaba waa'ee isaanii. Baay'ee malee. Haalli mijataan hin jiru. Hubannoon jirus badaa miti. Eenyutu bilbila maaliif hin kaastu? Rakkoon qabu kan keenyan caalu jedhee. Kan keenyatti deebina kaasuutti itti deebina. Hello. Hello. Milal. Nagaa jirtaa? Nein. Si, la. Daandiin etan qabattee jirtu kun fuuldurri isaa qillee tapha dachaa bu'aa bahiin kan guutedha. Jaalala qulqulluu hoolessitee jireenya kanatti dukkaneessitee jireenyi kee akkas akka booroosha. Tole. Ergis jaalalli gatiin qabaanne atis gatiin qabdu firaa olis gatiin qabu hundumti keessaniyyuu gatiin qabdanii. Dhageessaa. Maalidha mee? Hello. Hello. Melu. Ilaa maal sitti fakkaate? Yoo gaabbeeraa nan deebi'aa jechuun bilbiltate balbala sitti cufameera. Dhageessaa siinaan. An jireenya kee keessaa ba'eera. Jireenya koo keessaa ba'e. Jireenya nagaa jiraachaa hin jira.
Jireenya sakam. Maaliif na jeeqta? Ani amma nama jaalladhu faana yeroo bareedaa dabarsaa hin jiru. Waanan dhiistooti. Baay'ee bakkeessuu dandeessa kiifti. Baay'ee bakkeessuu dandeessa. Ilaa wanta kun sitti ta'u. Bakka deemtutti daandiirra deemtu hundumaatti kana booda qaawwan hargadhe hundumaa akka jireenya koo laaxxee Meelu, namichi kun hindi deemine ammas. Isi, kana booddee maal akkan godhu sirriitti hin beeka. Isi firoo akkas hin ta'in. Dhugaa uumame amanuu dadhabee toofumaa wixxifatanne. Waan barbaade yoo ta'e tuffiin amma kana ga'u maaliin? Kana booddee eenyuun yoobsuu hin danda'u. Bilbila kee irratti bilbiluu dhiisiiti. Sababa isaatiin mataan akkas bowwaafatu barbaada. Anatu deebisaa. Si, maal dhabdeet? Maamni hordofu maal irraa barbaadda? Akaadha manaa kee arraba ni irratti. Siinan of eeggadhu. Arraba kan dheerachaa jiru si. Na dhaggeeffadhu. Yookiin dursii dafii na ajjeesi. Intaloo taanaan fayyaattan qotee si awwaala. Anatu fayyaatti qotee si awwaala. Adaba dhiiraa kana booddee sitti himeera. Ilaali. Obsi siif haa galu. Firaa'oon dursi. Intaloo taanaa siiruma eeggadhu. Beeluuti. Ogo. Miidhagduuti. Har'a wanta sitti muka. Garuu sitti mukootiin dur firoo wajjinis wal arginee mari'anneerra. Isa wajjinis irratti walii galleerra. Waan akkamitti maqsaa? Maal seeti? Harmee waan mari'annu qabneetti baay'ee na jarjarsaa jirti. Ji'a jaaf harmee bira deemuun qaba. Ameerikaa moo?
Bilu. Sana dura garuu sagantaa qubeellaa qopheessine akka qubeellaa godhannuun barbaada. Boona akkamittiin qophaa koo jaajaa turame akkam akkasi jaalladhu beektu. Sirriitti hin beeka Bilu. Si qofaa miti barra. Anis si malee jiraachuu akkan hin dandeenye sirriitti beekta. Gatiiwwan jidduutti kaffalamaa ture sanammoo sirriitti beektanii ture. Waa'ee keenya harmeetti hin jiru. Ishee waa'ee keenya baay'ee cinqamaa jirti. Wanta miraan nu qabna waan naan jetteef dirqama deemee ishee wajjin mari'achuun qaba. Kanaaf deemee akkuma deebi'een cidha goonee wal fuunu. Sirriitti akkana jaalattu nan beeka. Akka sirriitti si jaaladhu hin beeka. Kanaaf tole bareedu. Anis barsi dhabee si ala guyyaa tokko guyyaa lama bulu akkan hin dandeenye sirriitti beekanii. Maal? Tolanta. Guddaa galatoon biiluti. Akka sirriitti si jaaladhuun beekamte. Si waliin ta'uudhaaf waan nan hin taane qabu. Kanaaf umurii koo hafe hundaa si faana gammadaa ta'ee jiraachuun barbaada. Ani baay'een si jaaladha barboona. Kanaaf akka isin irraa adda baatuun barbaadu. Nan beeka. Sirriitti hin beeka. Sirriitti hin beeka. Guyyaa tokkoof sin gargar ba'ee jiraachuu akkan hin dandeenye sirriitti beeka. Garuu dirqama waan natti ta'eef. Waa'ee harmee waan natti ta'eef si bilu ta'u. Galata. Guyyaa qubeellaa firoojii mari'attanitti? Itti mira. Sin beeka. Uffata qaba. Akkam akkas jaalladhu beektamti garuu. Yoo dhadhaachuu waan na jalaa fitanii. Inni tasumaan ta'u amma lubbuun lafa kanarra jirutti wanta tasuma ta'uu hin dandeenyedha. Tolee tola. Dirqama waan ta'eef. Waan nu hubatteef guddaa galatoon baay'een cinqamee ture. Galatoon. Ganadis, mana ada berbadar. Main, main. Adam. Ayo. Halan jecha jiru. Oma yaate dhufuu ni dandeessaa mayyuu.
Ayyee. Turi. Waan balleessi maal? Eenyu dhasin? Maanni balleessi kun attama? Humna kee malee ol utaaluu baay'iste. Nama si madaalle wajjiniin ol utaalta. Ana malee namni hin jiru eetta. Xabaqaan kun ni irraa galchi. Ni irraa galchi. Ammas arrabni itti dheeratee. Maaliif callisuu deemi? Xiqqoo dabaleef sagalee isaanitti tuleera. Nama si gaddi barre malee. Waan balleessi. Nama jiisna. Har'aa kaasee gaasitan har'aa kaasee kanayyuu gatii siif laanneeti malee. Maali bani ko? Salis Waan balleessi natti hin gaban kee. inu taalee Ilmoon dhiiraa biniisini. hirummaa fi hirummaa onnee sanaaf ol taale. Ulfaa'eertaa? Gotta kanan biraa kan si hubachiisu. Dabalee fi dabalee kaansaa dabalee. Maaloo naa kolfi. Naa kolfi maal? Gotta kaan kolfina gotta. Maaloo angoon maan jiraniisa. Sagantaa kana fakkaatu akkuma sila isinii kaasee isaantu nuu qopheesse takka irra deebi'aati naa galateeffadha. Sinaan fi biraa. Baay'ee isin galateeffachuun barbaada. Maqaa firootiif maqaa meeluutiin baga nagaan dhuftan. Nama sarakkise qofa eenyummaa sanu beeksisi malee isaaf nuti xumura. Nuti yeroo keenya miti lubbuu keenya Yuusuf kennina.